Jaalaltii gaafa si qabde. Akkam akkas gooti qofa nutti. Yeroo na qabde san hin beeku ree. Qabame ammoo nama yeroo san akka nasiibatti na dhufan ni rifadha. Maaliin maaliin sirraa ba'a? Odoo muka budaan oo baasanii yoo hin bahu na keessa. Akkasuma keessa haa ta'u. Anuma keessa. Haa ta'u. Haa ta'u. Lip illee tani biraan dabrina. Haaya mee. Gizuma jaarsuma kee kana si feessuu jira jaarsuma kanaa'u. Gizee haalaan isa yaaddi gartee gaafaan isa kana yaadi ni lola akkanumatti. Yaa'ii godha. Yaa'ii wallahi yaa'iin godha ni beeka inni illeen yaa'iin godha. Okay, sagalee leencaa takka mee dhugeessi. Haay. Saree tokko qaban beektaa? Saree sana rifeensi kana naan jeeti. Abbaa abbaa abbaa. Arii ariiwumaan jennarra akkaan itti jee hin beeku. Yaa abbaa kiyya saruma sanarra arii. Tich tich jee akkasi ari'eerarra. Kiishni uraan waan guyyaa guutuu guuradhe lakkaa facaasutti hin jiran karaa irratti. Qaanyee ijoolleen hayi meen duraa kafali gaanaan jaan. Hanga wayyaa ijoolleenis anaatu sirraa kafala waan hin jecha namayyuu maallaqa isaanii hin dhufne. Maaliif maallaqa isaanii ummaa isaanii kannatanii deemaa jiran. Dirreewwan subscribe godha. Gaaffiin si qabeetta. DJ Dus gaaffii mee waan takka takkaan si gaafadha. Gaafadhu na gaafadhu. Fiilmiin ati dalagde san mata dureen isaa maal ture? Diyaaspoora jedhani. Diyaaspoora. Daalterriin Sharmaa kee yaadamu. An akka dhugatti akka uummata daawwattoota keenyaatti hin beekne ammoo garuu akka dhuunfaa fi akka kophaa kiyyatti yeroo akkasitti ableensi diran san dhugumaan na fakkaatan zaahira na fakkaatan hin aare manaama ta'uu isaati. Akka dhugaan na dira feete? Sila akkas ture egaa. Alle rabbi sitti hin godhini. Ammoo haa ta'u. Akkana si wajjin haasa'uu hin danda'u barra. Garuu san fakkeessuudhaaf daalteeraatu yaada kana nu fide. Amma akka Oromiyaa keessa beekamta moo ati akka dirree dhawaa qofatti beekamta? Jechuun akka addunyaatti hin beekamu. Akka addunyaatti. Maaliif seetanii beektaa? Dirreewwan jechuun hoolii jechuun wal qixa jechuudha. Garaagarummaa takka hin qabu. Maaliif hawaasni San sharmaarkee beekamaa ta'e akka keetitti. Akka kiyyatti hin baanaa. Maaliif waan achirratti mul'adhe jecha namayyuu na beeka jeetii yaada. Akkas ta'e bareeda. Haa namni takka takka maal siin jaamu fakkeenyaaf gizee karaa irratti si harkanii maal? Gizee karaa irra deemu namni takka takka bikkee ablee si jiran sammee agarsiisu naan jedha. Garuu namni dhugaa soo jira. Kun waan daayiteerri keenya nu qopheesse dhugaadhaa miti bikkee fayyaadhaan qaba. Hedduu gamaan ilaala gizee ilaala. Adawwiin tee meeqaa si gammade amma tana kana jidduu dhugaa isaanii. Adawwiidha. Hin qabda ni qabda. Haay. Adawwiin takka illee qabu namayyuu na jaalatan kabaja anis hedduun jaalladha. Hayyee. Takka adawwiin qabu. Mudannoo fiilmii san keessaa qabdu hoo? Mudannoo hedduudha takkaaf lamaan siifa. Fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf. Bakka kam iddoo kam? Iddoo akkasitti ableedha namni na godhu san. Ableen hedduu qaraa turte. Ka dhugaatii? Ee ka dhugaati ableen. Annaa mucaan na hojii dalagu jiru san fakkeessi jaaniin beektaa. Ni fakkeessi jee akkanatti na bira qote. Hedduu rifadhe keessatti rifadhee kaameeraa dhaabaa jee hayimaa na dura deemtaa jettee rifadhe hedduu. Sadaqaa guyyaa takkaa rabbi si baase. Way ajaa'iba. Sadaqaa guyyaa takkaa na baase. Dhugaan na duruu geenni ni fakkeessi jeeti dhugaadhaan dhugaan fakkeessi jeeti kan na bira qote beektaa. Ayaa makeetii miti. Halammadaa ta'u. Halammadaa. Sanuma. Siin ga'u. Lamaan siin meettee lama. Lama ture egaa kanaan jette. Kalamaffaa mudannoo osoo dalagu jirru bika paartii refu tokko jira ture. Hirriba siin kote. Hanga isaan kaameeraa tolfatanii xiqqishoon gachiisiitiin dadhabeen ture achuma rafe. Dhugaa fakkaataa baga raftee naan jee sharmaa kennu. Annaa sassaayin nama godhee ture. San irratti aktiif keessi. Galatoomi hayyee. Galatoomi DJ Dus. Jaalatti mee dura si qabdee ni beeyti? Sirriin na qabdee beeyti. Si qabdee? Akka ajaa'ibaa. Mee eessa si qabde? Qaama kana guutuu. Qaama kana guutuu? Qabde. Haaya akkaataatti si qabde eessatti akka si qabde eessaan akka si qabde sadiin kana dafi. Allah eessatti? Jaalatti dura ijaan nama seenti jaa hagarii gurraan nama seenti jaa hagarii funyaaniin nama seenti jaa ati eessaan seente? Ija. Ijaasa. Ma akkamiin na seente dura? Dura nama seenti jaalatti barbaada akka budaatti jaanii bara. Ijaan nama seentii dura. Abbichaan jaaladhe sanii haala inni itti koflaa taphaan isatti dhiyaanna ija jechuun gus. Ijaan seente. Ija tiyya ija. Ijaa fi gurra isa tiyya. Lamaaniinuu. Karaa lachuu. Gurra jechuun bar waa'ee isaa dhaga'uudha. No akkaataa inni itti haasa'uun Gurraan dhageesse. Hamileen akkanneetiin gurraan Hoggaasan si qabsiise. Daran ija wajji. Amma ijaan seene jechuun. Ijaan na seene moora. Maaliin sirraa ba'a? Odoo muka budaan oo baasanii yoo hin bahu na keessa. Akkasuma keessa haa ta'u. Anuma keessa. Haa ta'u. Haa ta'u. Lip illee tani biran dabrina. Haaya mee namoota lip je'ee dabruu fedhu yoo jiraatellee asiin haa. Asii maaliin dabarsaa fi ijarraa qaqqabaa Mee jaalala. jaalatee akkam nama gooti? Allah. Sin dhaabdu, sin teessistu, sin nyaachu, sin obaasistu ajaa'iba ammas. Miirri si Hin yoo maal dhuydu fa'a nyaattus. Miirri jaalalaa maal fa'a nama dhageessan? Ati bareedaa wallaahi. Maal fa'a nama dhaggeama? Gammachuu hin beeku waan gammachuu takka bas. Hara kanaan itti ibsallee hin beeku gammachuu isaa. Tole yoo amma inni sagantaa kana ilaaluuf jiraate mee maal jettaan? Sagantaa kana fakkeenyaaf yoo ilaaluuf jiraate jechoota bareedaa namni nama jaallatu hin jiru mee jecha san jeen kaameraadhaan. Kaameraadhaan. Guyyaan si harka irraa eegalee hanga ammaa jaalalti ta'e na keessaa bahuu dhiibdee nyaataa dhugaatii na dhorkite hamma ati dhuftee na cinaa dhaabbattutti jaalalti ta'eetuun galmaan geessi jeen hiiku. Mee waa'ee jaalalaa eegaa haasawuun keenya oolle dura dursoodhaa jaalaltii gaafa si qabde akkam akkas gooti qofa nutti. Yeroo na qabde san hin beeku ree. Qabame ammoo nama yeroo san akka nasiibatti na dhufan ni rifadha. Onnee tanaatu hin teenye ni dhawatti. Dha'u dha'u jetti. Allah Hoggaa inni dhufe hoo? dhawatti gunni dhufe. Hoggaa inni dhufe? Yoo haasa yoo dhufee haasoo yookaan yoo waan takka akkanumatti na laali narraa wal dhawaa haasoo akkuma takka takkaan goggodha haasoo kana. Siin jaalalaa isaa gaafate mooti. Isa gaa dur jirtii dhalaan dhiira gaafatti. Ati garuu mallattoo kan ta'eef. Haalaan itti na dhiyaate na jaalalaa na dhiyaateetiin ani immoo fiizikaala fuula kiyyaatiin garsiise. Sanbooda Mallattoo fuulaatiin. sanbooda gaaffii san dhiyaasee jechuudha. Gaaffii na dhiyeessee gaaffii san sabuma irratti hin deebisee. Guyyaa dura wal agartan bakka teessanii hojii haasoftan ni yaadatta. Ni haasawin ni yaadadha. Gin maqaa hotel paarkii saniitiin hin yaadan. Paarkii ture. Haaya boo paarkii keessa taanii gisee haasawwan lalgaa. Asii miti Itoophiyaa ala. Itoophiyaa ala Naayiroobii. Naayiroobii. Amma ammaa xiqqoo booda bakki teessanii waa'ee jaalalaatti haasoftan Minisootaa ta'uu hin dhabu. Inshaallah. Akkasii miti. Kaalgaarii Torontoo fa'a. Torontoo. Karaa san. Amiin. Gara gaaffii biraattiin achi dabra. Yeroo jalqabaatiif ati. Namni si aarsee kurkummeen si dheenii yaadatta. Naa himi nama. Eenyudha eessatti? Allah Abdii Wushuu maarshaal art Abdii Wushuu. Isaa kurkummeen si dhee? Duumessa duumessa keessa dhufallee na dhukkuba amma ajaa'iba. Sababni si dhee moo? Yeroo mana barumsa irraa galee qo'annaa qaba. Qo'annaa san fixadhee hangalaan huccuu reedii godhadhee huccuu fudhadhee dhaqutti yeroo natti dabartii ijoolleen hundi walitti qabamteeti hiriira galanii dhaabbatan. Yeroo san ni dhawama. Ammas gisee ijoollee wajjin daddaliinu jira. Irra hedduun an saayiboonni kiyyachitti ijoollee dhiiraati. Ijoolleen dhiiraa wajjin ni ashoofnanii taphanni isaan za'a waan takka godhu kaanii waa godhanitti if qabuu ni danda'an. Alif qabuun danda'umaa bara san keenya keessa guruppii keenya keessa. Wahii jaanii niin kofle ilkuma tiyya halaala arga. Akkana jaanii hin beekan hin dhaqa dura mataan hin dhaqaaf. Niin beeka akka kurkummee san hin dhadhahu jechuudha. Dhumaan dhaqa 3 4 akkana niin fudhadha gadi hin deebi'a. Osumaan deemu addaatti ta'e mataa kiyyaa wajji amma yeroo yeroo mataan jabaadha amma. Inni quba qabaa gaaf san kurkummeen si dhee? Asirratti. Ni beeka. Ni beeka. Ani yoon harkee kurkummee addeenaan jaamma karatti. Nyaata keessaa wanni ati dassi jiru yookaan si gammachiisu maali mee? Ruuzaa fi xibsii. Ruuzaa fi xibsii fi bineensota keessaa maal jaalladha? Allah. Kaniin fedhu bineensa keessaa leenca immoo ni sodaadha garuu. Leenca feetaa? Saniif kan Okay, sagalee leencaa takka mee dhugeessi. Hayi. Hayyee daawwattoota keenya. Iftuurraa immoo gara Saadaatti achi dabarra. Isii immoo waa'ee jaalalaa akka gaarii gaafannaan. Nuuf haasofti. Ammallee egaa Iid Mubaarak isiniin jennaa sagantaan teenya itti fufti. Jaalachuu fi jaalatamuu hamtuu irra gaarii jettee yaadda. Yoo jaalattee ni miidhamta ree. Jaalatamuu irra wayyaa akka dhalaa takkaatiif. Jaalatamuu irra wayyaa? Dhalaa dhalaaf gaa. Dhalaaf gaa jaalatamuu irra wayyaa. Mee ati lamaan irraa kamiin si qunname? Alla niin jaaladhe dura. Dura jaalatte? Ee wallaahi. Mee akkam akkasi gootee nu mi'a? Hin beeku inni duraan jaarsuma kiyya kana gizuma dura jaalalti na qabdu waanuma jaalalti taateehu jaarsuma kiyya kana irratti hin beeka. Tole. Kam kam si goggooti? Gaafa as jiru san na jaalate inni. An gaafa san jechuun uumaan akkisan turre. Eeguma inni na biraa kuteen jaaladhe akka gaaritti. An jaalannaan inni xiqqishoo ni fasa keessa na jala. Hanjamaa godhe? Hanjamaa godhee godheeti. San booda gaammaa isaa kuma takkatti gaan jaaladhe egaa akka intalti. Akkamiin wal bartan? Ilma ganda kiyyaati. Ollaadha. Yaa ollaadha. Duuba jaalatti ollaa tun akkamii? Ani wallahi hin beeku gaafa inni as jiru. Jaalaluma inni odeessu tanaa hin beeku. Eeguma inni qotee boodaan jaaladhe akka maleetti. Irraan faagaa. Jaalallee wallaahi. San booda innis wanni qilleensaatu isa jijjiire. San booda as dhufee qote. Eegas booda jaalalti teessan? Inni na jaalate gaamma. Na jaalateeti akkasii wal fuune jechuudha. Jaalalti yoo akkam taate tolti jettee yaaddame? Wallahi yoonuma qaamaan wal bira jiraatan. Yaa yoo wal jaalatan gartee yoo qaamaan wal bira jiraatan irra Yoo qaamaan wal bira hin jiraanne hoo hanqinni jiru maali? Wallahi hanqinni jirus hin jiru garuu suma dhageeffamaati. Gartee gizee jaarsaa fi jaartii agartee gizee akkanatti jaalalluma lama gizee akkana karatti wal maraman fa'aa ni jira miti. Amma inuma gaafa takka takka gizuma jaarsuma kee kana si feessuu jira jaarsuma kanaa'u gizee haalaan isa yaaddi gartee. Amma gaaf gaaf hin qabaan. Gaaf gaaf hin qaba. Gaafaan isa kana yaadi. Ni lola akkanumatti. Yaa'ii godha. Yaa'ii wallahi yaa'iin godha. Ni beeka inni illeen yaa'iin godha. Gizeen akka malee isa yaade. Waan ni jira, iimoo jira, waatsaappii jira, telegiraamaa jira. Aara siin baastu. Aara siin baastu. Alla tun aara nama hin baastu. Duba suuraalee isaa meeqas bira jira? Oo silkiin tiyya isuma. Hin qabu footoo. Hin qabu footoo. Mudannoo qabdu keessaa tokko hin irraanfanne nutti himame. Ka gaafa ijoollee innummaan jaarsummaan kiyya kun saree tokko qaban beektaa? Saree sana rifeensi kana naan jeeti manni keenyaa fi manni isaa mana isaa manuma sadii nu jidduu jira. Eega hularraa nu shorreessi hanqa rakkoo isaanii nu shorreessi. Inni irraanfadhu isaan. Guyyuma adii kana nu shorreessi harka qabee lafarra. Saree rifeensi kana naan jee bakka. Eega naas hin jaallanne saree rifeensi kana naan jee nu shorreessi. Bakka san faadha kan inni irraanfanne malee ofirraa inni nama dhorka yaa hin qabaan. Wallaahi ifatti hin dhiisu. Daawwattoota keenya kana nu kofalchiisee. Ani birna laarte. Na dhaggeeffachuutti hin jiranii. Iftuu fi dursaa akkasumatti umaree keenya fa'aati fa'aa yoo si ilaalan malee ani qofluma jiranoo. Qofluma jiranii? Wallaahi qofluma jiran. Nin beeka gaa akka qofluma jiran. Meeqaati waan isaan ni kofalchiisettee yaaddu? Wallaahi waan kofaltaniiti illee nus tanii yoo isin himi. Mee nu himi gaa kofallu? Guyyaa idaati. Mucoo ta'in takka jira iftuu Adam jedhaniini. Namuu dirree idaa salaachuuf biraa kutee beektaa? Namuu dirree idaa ture. Iftuma teenya? Iftuu Adamiin jee. Iftuu Adam namuu gaafa idaati salaata kutan namoo dhalaanis kutanii dhiirrinis kutan dhiira dhabdee beektaa? Kalukkuu qaluuf. Kalukkuu qalu. Lukkuun qala jetteetuma haatee lukkuus qalteetis hin qalle mormi irruma jira. Lukkuun qaleetteetuma lukkuu morma xuyixee kana hokkee. Lukkuun caceetee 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 gibbii keessa ammas lukkuu tana ni sodaatti beektaa. Gizee inti salaataa galee kunno dhiigni gibbii turaaf godhe. Isiin mana keessa jirti ulaa cufattee. Gibbii dhadhooyna dhadhooyna eenyu irraa banu nu afeertee bara ammaas. Nu afeertee ammaas nu afeerteeti. Way ajaa'iba nama hulaa nurraa banu dhabnee yaa fi yaa salaamitti. Akkasiin nurraa bantee jedhee duub maaltu maalti gizeenneen bari lukkuun akkana godhee akkana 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 jette. Hofallee guyyaa san qoonqoo isiin nu afeerte sanuu xuyne egaa hofalaatuma oollee. Lukkuun duutee moo eegas booda akkam gootan? Lukkuun boo. Ni jirti malee lukkuun bari hin qallee hokkee kana gama hokkee kana gartee akkanuma xuyixee xuyixeeti. Waan nama kofalchiisuu bara. Way wallaahi akkasitti akkasi kofallaa oolle amma tana inni irraanfadhu waan. Hogguyyuu mudannoo gizee ja'an tanumaan hima akkuma hundattuu. Mudannoo guddoon tanaa jechuudha. Ee wallaahi. Tole egaa daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii keenya tan bashannanaa ti kan daawwachuu jirtanii Sagantaan teenya ammallee egaa itti fufteeti jirti. Sagantaan amma ta mudannooti. Mudannoo Saadaan nu himtetti egaa hedduu bohaartanii jirtanii. Ta lukkuu qaltee immoo Iftuudha. Iftuun lukkuu qaltee jirti moo akkam akka goote mee nutti haa himtu. Mee Iftuu mudannoo egaa lukkuu tana nu hime dhugaa moo kijiba? Bara meeqa keessa ture mee? Iida Arafaati moo Iida Soomanaati? Iida Soomanaati. Iiduma akkanaa jechuudha. Akkuma iiduma akkanaati. Garuu amata lama dabree jira. Amal lama. Amal lama ta'ee jira. Ati lukkuu qaluu dadhabde rabbii jeeti. Dhugaadha wanni siin jette. Ammoo garuu gaa yeroo dhiirti akkasii qaqqaltu beektaa wanni na fakkaate iizuma takkaan seewwuma akkanuma namni qaleetuma laaftumaan se'e qalaniituma akkanuma saafaarra kaa'aniituma daqiiqaa 5 irraa fuudhanii waanuma takkaa lakki wanni hundi narraa fagoo jirarti wanni hin taane niin aare mas waan beektuun. Niin aare namas niin dhabee namuu salaata kutee ana taatu isaan afeere keessummaa afeerradhe ogguun mana dhabe salaata hin dheeyne maaliif gagganama irraa hin dalagaam hin dhaqqabu salaata dhaqee dhufee qoqopheessu. Akkasitti gaaf dadheetiin lukkuu oggumaan akkuma gizeen duraa bilee fiiduu fi fiidee beektaa. Akkasitti nama lama jira ijoollee habootii takka na dura qabanii naa kaayanii gizee fi fiiduu tanas hin fedhan zoomana giyaatu isiin. Akkasii fideetiin guuniin itti qabu gaa akkuma takka inumaa amaluma jijjiirratteewu. Keessuma kotteewu. Amala jijjiirrattee walii gala itti dhiiseetumaan isii fi lukkichaa mana seenee ulaa kiyya cufadhe jechuudha. Tana tana idduutti isaan dhufan Saadaa fi keessuma. Duuba gisee ulaa dhoddoon isaan lukkuu jecha ulaa cufachuun akkami? Ni fiide gaala amala jijjiirrattee isin hin jiru akkuma duraan egaa yoo akka malaa gootee hin beekaa iidaan yoo utaalti. Mee kan wajji wal qabatee guyyaa iidaa mudannoo ati qabdu kabiraa takka nutti himee hedduu hanga ammaa hin irraanfanne. Gaaf takka uffadhee tolfadhee beektaa natti nafne ani. Takka irratti hin deema akkana kophee irra bahee. Akkasitti baajaajii sun odii jedhusi yaammadheetiin ture inni sinarraa ture jira. Hanga inni dhufuu jee gabbee borsaa kiyya fannifadhe jechuudha. Saree takka jira kafartuu ganda keenya. Hin arkineen ani odoon arkee beektaa gaduun bahu ol deebiitumaan ta'a daba kiyyaan hanga baajaajii dhufu. Gabbee anumaa deemu jiru. Kurbaa as baate. Anaa bat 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 joo sareen hin feetu bara yoo saree fi maraa taanu yoo kostareetteetuma deemte ija keessa laalee. Laaleetumaan isii dura fiiqee ga'a. Walii gana as fiide. Malli fallinni nan qabu waan biraawtii miti. Taa'uudha dur kim jaan gizee sareen nama dhufte fiigaa taa'aa jaan bakkuma jirtu san. Sanii yaadadhaami fiigaa gizee isiin dhufte dhufeetumaan taa'e. Wali kottoonfadheen irra naannoo itee gaa walii gana. Na afuunfachuu seente. Abbaa guddaa tokko jira akkanatti karaa mana keenya karaa ganda keenyaatiin akkana dhufu jira. Abbaa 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 arii arii uumaan jennarra akkaan itti jee hin beeku. Yaa abbaa kiyya saruma sanarra arii tich tich jee akkasi ariirra akkasi furmaata harkadhee hangasitti tanaa tana jidduu baajaa dursaan dhufe sanuma mudannoo nan qabu. Jedhu isatis mee mudannoo iidaa wajjin wal qabate. Kan daawwattoonni keenya ittiin bu'aaru nutti hime. Duraan dursee Sharmaakii Adam guddaan si galateeffadha. Akkasuma daawwattoonni keenya warri amma sagantaa kana hordofuu jirtan Dirreewwan subscribe, like, share godhaa siin jenna. Akkasuma mudannoo na mudattee guyyaa iidaati osoon baay'ee joofu jiru. Nama lama hedduu tolfatanii bonoonni deemu jiran guyyaa iidaati. Ni fuudheen. Akkuma siimitti egaa guyyaa iidaan boqonnaadhaas hin godhu dalagaa hin dabarsa. Fuudhee osoon deemu jiru isaan wajji haasawaa deemu jiran. An duubaan namni na bilbilee gisee na bilbilee Eid Mubarak jennaan jechuuf na bilbilan. Haayeetiin dhaabee karaarra cirbee dhaabee Eid Mubarak gisee nan jaan dubbisee wanni jee ammas ni deema na bilbilan. Eid Mubarak laa jaan. Osuma akka jaan uummanni lakkaa'an ifachuu jiran. An kana hunda yaadne beektaa. Boodarra garagalee giseen garagalee ilaalu dhiifama jechuudhaan garagalee beektaa. Dhiifama gaamma namaan na bilbilee jee giseen garagalee balli bu'aalu. Lagee deemu jira jeetiin. Qullaa deemu jira lakkaanuu jeetiin guyyaa sana akkasitti garagalchee karaa manaa galee siin jaan mudannoo kana mudattan. Isaan san fuutee eessa bakka isaan siin jaan eega geessite booda kan isaan dhabde. Osoon isaan hin geessin dura bakka isaan naan jaan santiin deemu jira. Tana tana jidduu namni adda addaa na bilbileeti bakkatti siin ga'e naan jechuu jiran. Akkammoo oofaan dubbisne dhorkaa seerri. Dhorkaadha akkas hin ta'u oofaa dubbisuun dhorkaadha kun biyya teenyatti jechuudha. Saniifuu dhaabbadheetiin moggaa takka baddee bakkatti siin geessine naan jaan baga oolmaa nutti dhugee jeetiin nama takka takka Akkasuma firaa fi saayiboota kiyya nan bilbiluu turan beekta. Sansaniin deebisuu jira ture. Gizeen garagalee dhiifama jee gizeen garagalu uummanni hin jiran. Kophaatti kiyaan asoo jira jettee shir godhadhee akkasii karaa biroo deemee sin jaa. Nu dura nama dattana. Tabiraa takkatti nu dabali. Gaafa ijoollummaa waan adda addaatti si qunnama beekta. Akkasuma ammoo guyyaa iidaa sana huccuu hodhaa hodhannee ture. Huccuu hodhannee ganda hundarra deemee tan akkasii gurgurachuu ture. Manaa buutu kiyyaa manaa deere kiyyaa hundarra deemee. Akkasii dinnaan gurguratu keessa maallaqa hedduun gurguradheetiin saayiboota kiyya. Mana mana dhaqee harnaa sin affeeraan jeen. Maal nu affeertaa nutuu ni qabnaa jaan. Jechuun anaa sin irra hedduu fudhate anaa sin affeeraa. Jennee gaafa san hoteelli beekamaan diiniidha beektaa. Diinii dheenee ajajannee faantaa kanaa fi keeka waan adda addaa ajajannee gisee inni kafala jee akkana kisha jiru kishni lakkaa uraadha. Namichi ni adda jeeti irraanfate. Kaatiraa qaba ture beektaa. Kaatiraa qaba ture ni irraanfate ni adda jee. Kishni uraadha waan guyyaa guutuu guuradhe lakkaa facaasutti hin jiran karaa irratti. Kaanyee ijoolleen hayi mee nurraa kafali gaanaan jaan. Hanga wayyaa ijoolleenis anaatu sirraa kafala waan hin jecha namayyuu maallaqa bitanii hin dhufne. Maaliif maallaqa isaanii ummaa isaanii kannatanii deemaa jiran. Guyyaa san kaanyee waan hin godhabe warri hoteelaa bakka nu laalaniitu waan ijoollee taane jecha qabumaa rakkoon qabu deemaa nu jaan. Akka dhiisni ifaa ta'uu nu jaan. Saniin na mudate. Tole egaa daawwattoota keenya kabajamoo sagantaan ayyaana Iida Alfaxiriidhaa sababeeffachuudhaan walitti qindeeffannee tana fakkaatti. Irra deebuudhaan hordoftoota amantaa Musliimaa maraanuu ayyaana gaarii Iid Mubaarak isiniin jechaadha. Nu waliin turuu keessaniif galatoomaa. Dirree Wood subscribe, share, like godhuudhaan komantiidhaan nu wajjin turaa isiniin jenna. Nu wajjin turuu keessaniif guddisnee isin galateeffannaa. Warra torbaanii amata amataa nuun haa ga'u isiniin jenna. Nagayaan nuuf jiraadha. Jira sheeku sheeytaan gadiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gadiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Jira sheeku sheeytaan gadiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gadiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Sheeku sheeytaan meeqaan nu keessa jira. Diin keenya balleessuuf tattaaffii jira. Nu jetteen dubbannu agarree jirra. Bakka garsanitti hiddasaa jira. Warreen cubbuun deemu akaalifamaa. Qatiin keenya miidhuu faanti dhabamaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Si barsiise rabbiin ilmi sii kanne kan karaatee beektu diin ilaalanne. Guyyaa tokko toltuu ittiin dalayne niin du'aa yaadattu waan sirraa nafne. Warreen cubbuun deemu akaalifamaa qatiin keenya miidhuu faanti dhabamaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Sheeku sheeytaan laalaa kan nama jallisu waan rabbiin jibbee nu babal'isu. Qarxaasa siiriitiin biyyarraan teessu sabni naannoo keessaa si haa buqqisu. Warreen cubbuun deemu akaalifamaa qatiin keenya miidhuu faanti dhabamaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Dantaa saatuun beeku garii gowwaadha. Sheeytaan addiin keessaa baase kophaadha. Cancalatti kaa'ee koree obaadha. Laga guddaa yaa'u dhoorkee obaadha. Warreen cubbuun deemu akaalifamaa. Qatiin keenya miidhuu faanti dhabamaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini rabbi najjinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jira sheeku sheeytaan gatiin diinaa. Jalaaluun ofiini. Dirree Wood subscribe godhaa.